Diddeeni yaabdi ati. Adabatuu diddeeni. Fayyaan keessa rakkisanii nagaan fayyaa nagaan deemuuf rakkattee miti ree nagaan jiraachuun barbaaddu miti. Waan asirra gale yoo ani zayitii danfisee bakka asirratti turan naqee zayitiin akka akkanatti akka namatti danfiseeti qaama kee kana hunda zayitiin adda adda hin kaa'in hin argi. Hin argitaa sitti hime takka si hime namatti hime si dadhabee dhiisuu diddee miti. Maal godhe anammaan jedhee? Maal gootee wanni gootu waan goote of hin beektu. Magartuu maal godhe? Waan goote hin beektu. Maal godhe jedhe? Hin teessamoo nagaan hin teessu. Taa'aa jedhee magartuu. Nagaa kan taa'uun barbaadee daa'ima wanni naa galuu dide amma naa gale wanni ati ciisuu diddee gistaraa takka gadi baatee ol deemtee akka nama koolataa jiru gad taa'uu dadhabdee asii achi ol gadi qoraattu hunda kaanii kaanii dhoytu yaada dubartootaatu jira yaada kanas keessa jira. Wanni si keessaa mirqaane keessa mirqaanee akkasitti olii gadi oofee olii gadi koolattuuf. Maal fedha akkasi godhu kunoo kanuma ree wanni edda akkasi godhu sun kan Karaa kanaa miti waan taatu magartuu rabbeeti. Maal jedhe? Telefoona namicha fuudhuu kiyyatu badii yoo godhu godhe dhiifama naa godhamu. Maaliif irraa fuuti? Kan dhugaan dubbattu waan kanan na gubaa bar wanni ibidda na qabu. Namicha irraa wanna. Zayitii ibidda irra jirtu san fidee sitti naqina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamarka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota kan bakka jirtan nageenya keenya ka onnarraa burqa isin bira hojja. Armaan dhufeetti irraa waa akhiiran yaani sagalee abdi dhageetiin jira. Naaf dawwalee isumaa sabboon na dhagee sagalee yaani magajoo dhukateen na dawwalee na fakkaatte. Isumaa na dhaggeeffa sabboon waan si himu faasoo naan jiru jiru telefoonni irra dhaame. Sagalee xiqqoon hojjaa hasaasan hojjinaanse sabboon tokko ture si deebisan jaa ammas naa dawwal namas deebi'ee sabboon mi'aa fi xiqqoo ture si deebisan jaa garuu waan ta'e hin beeku dhugaa dubbachuuf fi hasaasaa naa dawwal lakkoofsillee lakkoofsaatti miti telefoon isaan aan beeku lakkoofsa biraatiin naa dawwal lakkoofsa nama biraatiin san dhugaa dubbachuuf kan hojjetu kiyyaa hasaasu jira yoo naa dawwale deebisee naa dawwal yoo naa dawwaluu baate ka hojii marata. Isin dura quba qabdan nulle seensuu dandeenye bakka dalagaa isaa deemne garuu amma naaf dawwalee haguma amma dawwa tara lama dawwalee dawwalee akka nama sodaa qabutti akka nama ofirraa eegu jirutti dawwalee takka afaan lama dubbata dhaamsee afaan lama dubbata ni dhaamsa garuu amma xiqqoo turee si deebisa naan jee yoo naa deebise naa deebisee jira yoo deebisuu baatellee gaa rabbuma beeka yoo naa deebise waan inni jiru kan wajjin laalu ta'a obsaan na eeggadhaadha haqu bituma na faana tura. Hagammaan dawwalle kabajamtoota hordoftoota kiyyaa hagammaan agarreen dawwalle hagammaa uumaan eegu jira. Waan kana ta'e wallahi hin beekne. Du'aa mugaraa hordoftoota hordoftoota du'aa godhaafi. Zim jedha saame kan taa'ee maan eegu silkii kunuuf magartee silkii taatee maan eegu jira dawwalee jira. Aloo. Hello sabboontu. Haa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam akkami? Eenyu waliin jirta? Nama kophaa kiyyaan jira. Kophaa kiyyaan jira. Wallaahi. Wallaahi. Bakki nama wajjin haasaan jiru. Eenyu waliin haasa'aa jirtaa bilbila? Haaraa tokko wajjin haasaan jiru maal taasisa? Dhagahaa jira bartuu na qabda akka ati bilbilaan haasa'aa jirtu argaa jira eenyu waliin haasa'aa jirta bilbila wajjin. Yaa ati TikTok ilaalaa jira bilbilli kana michaatii galtaa. TikTok maali na fakkeessu immoo? TikTok ati si biraa jira si biraa jiru. Kun gurra na qabda duraan dhagahaa jira bara akka ati haasa'aa jirtu dhagahaa jira barre eenyu waliin haasa'aa jirtu. Sun nama tokko waliin haasaan jiru si jirre bara. Maaltu marattu maal taate? Akka kiyya waa ta'uu barbaadda. Eenyu waliin haasa'aa jirta? Yaa ati nama tokko wajjin haasaan jiru magartuu maal taate? Fidime afaan fidin dubbisaa. Eenyuun dubbisa? Nama waliin haasa'aa jirtu dubbisaa fi Namni tokko waliin galtaa. Bilbila kenni eessaa Telefoona gadhiis argine. Bilbila eessaa fideeti bilbila qabdu bilbila kan qabdu kan keewwanii bira jiran eessaa fide. Telefoonni Bilbila harkaan qabu akkasumatti nama nagaa irratti karootee nama nagaa taata bilbila kana eessaa fuddee fidee haasa'u. Arabaatii si jira. Akkanatti as deebisaan waliin eenyu waliin haasa'aa jirtu sin jedhaa jira bara. Namticha Arabaatii telefoonni nam tokko waliin haasofnee jira. Namticha Arabaatii maal akka ta'u tura fuut. Ani akka nama jallisee geemii ilaala jira. Namicha Arabaatii geemii ilaalaa miti dawwalatu irraa fuute eenyu waliin haasa'aa jirtu. Akka dhibee bilbila kana. Magartuu gadi telefoona irratti. Rabbi telefoona namaa maali ta'e? Akka zabanyaati. Gasiifamu ganna kennitee cabsa. Dhagaa fuudhee addaan basheessa bilbila kana. Laa dhageeffadhu kaa kana maatii sin jedhame. Kayannuuti. Kana daba jechaa. Fidin kennaaf. Inni isaan nama waliin haasa'aa jiru. Nam tokko wajjin haasa'aa jiru sin jedhee bara. Eenyu waliin haasa'aa jiru? Koo koo ani Bilbila keetti. Oh koo. Dhiisi bilbila. Isa koo maal telefoona namaa cabsitee bara. Telefoona namaa. Haa cabu badhiisi caccabsaa Fuuldura maal taa'e isaan. Zabanyichirraa fuutee maali dhimmi ati zabanyichirraa fuutee hin beekta. Naagalee jira dhimma zabanyichirraa jettee bilbila fudhattee naagalee jirta. Anaan gabba jettee hoggumaan gabba zabanyicha bira dheessee bilbila irraa fudhattee jettee sabboontu waliin haasa'e. Sabboontu maali? Sabboontu waliin haasa'an namni biraa taatu waliin haasa'u diddeeni yaabdi ati. Adabatuu diddeeni. Fayyaan keessa rakkisanii nagaan fayyaa nagaan deemuuf rakkattee miti ree nagaan jiraachuun barbaaddu miti. Waan asirra gala. Yoo ani zayitii danfisee bakka asirratti turan naqee zayitiin akka akkanatti akka namatti danfiseeti qaama kee kana hunda zayitiin adda adda hin kaa'in hin argi hin argitaa sitti hime takka si hime namatti hime si dadhabee dhiisuu diddee miti. Maal godhe nammaan jedhee. Maal godhe wanni gootu waan goote of hin beektu. Magartuu maal godhe rabbi. Waan goote hin beektu. Maal godhe jedhe. Haadhaan qabbaa wayitee gabanyicha bira dheessee bilbila irraa fuutee akkasuma bilbila. Haa telefoonii nama tokko wajjin haasa'aa jiru. Itti danfisee raadhaa nama keessa jira ammayyuu dubbadhu heloo. Nam tokko keessa hin jiru. Heloo dubbadhu nama keessa sabboontuudha nama Mee keessa maa dubbistee maal dubbanna hin dubbattu kaan beekti hin dubbattu kaan beekti. Abdi ati hin diddeemi nagaan keessi dhibee miti waanuma asirra dalagu edan edana waan asirra dalagu yoo fayyaa keessi argan anas tareedha fayyaa kan kee yoo si argan. Haa magartuu rabbiin sodaadhu maal ta'a. Rabbiin sodaadhu hin jirtu ganaa si dhiisuu immoo ganaa hin jirtu zayitii akkana danfisee Kun maal ta'e waan ati godhu jette guutuu godhaa. Waan ati maal goote waan godhu siin jedhe. Waan ati godhu siin jedhe maal goote filima nama dalagaa jirtaa barna shawwaduu barbaachise. Filima maalii jedhe? Akkuma hangafa himaatu si dawwalchiise bilbilli bilbila biraa fudhattee ati namaa dawwaltuuf maal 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 laala telefoona kan keewwata ati dabalaashee jira miti wannummaa allaalu telefoona kan. laaluu fidattee ati dawwaluuf yoom haajaan laaluutti jirta ati haajaa sabboontuu eessaan dubbisaa kanatti jira filima narra dalagaa jirtaani filima sirra dalagamu haati sabboontuu fi sabboontuu dhufanii harkaa fi fuudhan gola adda adda keessa turan keessaa harka goda kana keessaa fi haa baasanii waan taasisisu keessaa akka goda kana keessaa fi haa baasanii. Qiyyaamaatti buute idan yoo nagaa kee asitti argan anas tareedha nagaa kee yoo mana kanaa gadi baasan jechuudha. Yookaan sihii fayyaa hin qabne yookaan sihii du'aa kee yookaan sihii bakka takka si mul'anne mana kanaa gadi baasan. Kooyi nageenyi si rakkiseeti. Nagaan jiraatuun si rakkise moo si rakkise? Si rakkise? Haara na rakkise. Maan jiraanne ree nagaan nagaan teetamu nagaan teetu. Hin ta'a malee maal? Maa dawwalta? Leenuu dawwalee jira. Namatu keessa jira maa dawwalta ija nan qabdu gurra qabdu sagalee keessi nama waliin haasa'aa jiru sila jirni haasa'aa jiru moo nama haasa'aa jiru jedhee achi dhaga'ee dhufe matoota keessaa bara. Sanuu laffaarummaa anumaa matoota keessa jiru osoo sagalee kan keessa toltee gaafannaa nama ibsita. Waan gisee akkana waa dhodhessan kana ani illee na qaban. Ati nagahaan taa'uu yoo barbaaddee nagahaan teessu teessu yookaan ammoo waan sirra gahu hin arginu. Jaartiin ta'e anuma sabboontuu fi jinnii fi wanni ati haasoftu kun waan akkanaa kana gurri kiyyallee nan dhaga'u an waan akkanaa kana hammalachuu hin danda'u sitti himee jira. Yoo jireenya yoo isaanillee jireenya barbaadde ofii isaaniillee jireenya nagaa barbaadde nagaan jiru jedhi ta'a. Hin teessamu hin teessu. Hin ta'a hin ta'a jira. Eedana iyyuu na jalaan baasne. Hin teessamu nagaan hin teessu. Nagaa kan taa'uun barbaadde daa'ima wanni naa galuu dide amma naa gale wanni ati ciisuu diddee gistaraa takka gadi baasee ol deemtee akka nama koolataa jiru gad taa'uu dadhabdee asii achi olii gadi qoraattu hunda kaanii kaanii dhoytu yaada dubartootaatu jira yaada kanas keessa jira wanni si keessaa mirqaanee keessa mirqaanee akkasitti olii gadi oofee olii gadi koolattuuf. Maal fedha akkatti godhu kunoo kanuma ree wanni edda akkatti godhu sun kanuma. Haara kanaa miti waan taatu magartuu rabbiiti. Maal jedhe? Telefoona namicharraa fuudhuu kiyyatu badii yoo godhu godhe dhiifama naa godhamu. Maaliif irraa fuuti? Kan dhugaan dubbattu waan kanan na gubaa bar wanni ibidda na qabu. Namicharraa wanna. Zayitii ibidda irra jirtu san fideetitti naqina. Dhageettaan waan sin jedhe kun sii galee moonni an sin jedhe kun sii galee. Karaa telefoona namichaan deebisaa irratti dubbatanii si jedhaa jira. Mana karaa gadi hin baatu illee gabbaatee telefoona naa deebisaa iyyuu telefoona illee anan namichaa geessaa asii gadi hin baatu gabbaa'uun kan kee jechuun samaa. Kee gabbaa'uun kan kee maaliif? Hin baatu mana kanaa gadi hin baatu mana kanaa gadi hin baatu dhageessee jirtaa. Telefoona namichaa fidee dhufaa koo kalaas. Waan kan gadi hin baatu anan galche telefoona. Maal waan telefoona maali? Dhiqadhu harka hin kee. Dhiqadhu harka harka hin dhiqattu. Yaa ani quufee jira. Hin nyaata biyyee nyaadhu biyyee quufi ati harka kana sirraa muranii harki takka sirraa muranii yoo harka kana waa balleessaa dhiqadhu harka. Kan quufee Hin nyaatamu nyaata. Ta'uu nyaate malee amma nyaattu gaafii. Booda yoo nyaatte malee amma nyaadhu amma nyaatta. Biyyeen si haa nyaattu jechuu baala. Waan beekneera kan nyaatu. Ittiin nyaatta sibiila kana laal sibiila kana argaa jirtaa miti. Jiraachuu yoo barbaadde nyaadhu nyaata kana. Magartuu yaa fi arwaan kitaboon wajjin haasa'e jettee akkan sheeyxana si goggoraa jira akka ta'e. Gittii Magartuu sirraa qabaa jira. Gittii sirraa qabaa jira waan godhi hin jedhu zim jedhii godhi nyaadhu jedhu. Yallaa dhiqadhu. Harka dhiqadhu. Akkana oomishin jedhee bira. Qoolaati. Waan badii kan keetirra deebitee naa mormita. Maal jedhee si Badii kan keetirra deebitee quufee jettaa sanuu eessaa naa quuf. Ani coggaarra naan talantuu mana ta'e taa'ee miree naa ta'e. Eessaa quuf. Malaa maaliitii bira deettee yookaan hagareefu guyyaa raffisanitti malaa laallee jechi nyaattee turte. Ati magartuu waan hin ta'e waan hin dalagin hin dalagin naan hin jedhu. Maaliif didaree aaraa jirte jechuudha. Gubbaan akka nama aarreef gootee yoo yoo xiqqoo amala kee jijjiirama sirraa argi yoo xiqqoo sii jijjiirama tokko sirraa argi sibiila kanaaf tamaam zayitii ibiddarra jirtu zayitii danfitee laal jireenya kee yoo barbaadde walumaa galatti ati laattu jireenya kan kee barbaadnaan qas jettee deemuudha laal akka namaatti qas jettee jiraachuu kanan barbaadu taanaan jireenya hin barba jireenya quufte jechuudha yoo qas jettee waan ati hin jedhu dhaga'uu diddee akka barbaadee tatta'aa akka barbaade ta'aa namni nan gaafatu akka duraanii jettu san ka taate jireenya kan kee jibbitee jirtaati. Tamam? Namaa gad taate yookaan zayitii gaafa dabsitee zayitii bakka biratti sin naqee yookaan hin jiraattaa yookaan hin jiraattu yoo jiraattellee akka biraa taatee jiraatta jechuudha. Nama hin fakkaattu abdii duraanii. Sabboontu warri amma si jala fiigu kun gaafa namni si kalaam jiru kanaa mannaa zim jedhiitii akka itti jiraadhu ittiin jedhutti qas jedhii zim jedhii jiraadhu. Hin dhageessaati? Tole rakkoon hin Yallaa nyaadhu dafii maal eegalee? Anas keessaa nyaadhu nyaata kana biyyeen si haa nyaattu hin jedhu nyaadhu nyaata kana. Kontii nyaadhu ati. Kan geessee dhufa telefoonaan. Telefoona geessisaa? Maashaa Allah alek fid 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 ana geessaa. Telefoona Telefoon na uumimi. Telefoon nama cuftu. Telefoona caccabsaa ta'e kun geessa lakkeen zim jedhiitiin galchu telefoona mana kanaa gadi hin baatuuti. Abdii telefoon cabsaa galcha haa cabsa cabsee fedhu geessee kasaniitiin galchu telefoona lakkeen nu bichaa hin Cufatan kabajamtoota cufattee jirti. Hasbiyallah wa ni'mal wakiil laa ilaaha illallah. Dura abdii waan keessa jirtu waan kana isin himuu hin qabu dhugaa dubbachuuf kabajamtoota kiyyaa. Osoo inni hojii aansoo jiru magartuun tulseente balaa itti buustee itti goote kun guutuun bajiitiyyaa maaliif? Waa ilaaha illallah waan waan sirra siqeetu waa balleessu jira maa dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko garaa nyaate abdiin dura abdiin waan kabbadeef kan kachallisee fi nagaa keessa hin jiru ture ibidda keessa jira abdiin saniif kabbade. Mee amma akkamumaan ta'a akkamiin godha mee amma abdii kanan dhaqeellee gargaan danda'u dawwal telefoon harkaan qabu akka kanaan godhee isa gargaaraa akka kana afuusaa hubadhaan beeku waan takkatti hadiidaan hunda siin jira waan kun qoyate akkatti haddadde dhugaa dubbachuuf tun guutuun badiin tana rakaa sababa kiyya. Jireenya kan fe'e an zayita sirriitti naqattiin ba zayita sirriitti naqaa. Shiiltee nyaatu feetiyyuu shiiltee maa nyaanna dha taanaan. Amma akkamiin keessummaan du'aa godhaaf abdii dhugaa dubbachuuf du'aa godhaa fi maaliif ibidda keessa seenee jira rabbummaan haa gargaaru rabbummaan haa baasu ibiddaan keessaa. Magartuun ajjeesuuf murattee jirta haasaa abdiin ajjeese ture ana magartuun abdiin ijaatti ni ajjeeste hin yaadne iyyuu. Garuu waan naan waan sin jedhu baat yaani amma shakkuu deemte abdii kan shakkuu deemte dhugaa dubbachuuf. Dhugaa dubbachuuf waan sin jedhe waan sin jedhe himuu hin qabu. Maal maal sin hin jedhame. Waan nagaa hin dalagadhee waan kareetti hin dalagadhee dhaqee abdii ibiddaa harkuma kiyya ibidda darbe abdii. Amma faadha mana dhaqee hono mana dhaqee fi maa ol seensifatte uraa cufatte achi gadi hin bahu qilleensa hin argu achuma akka saree qoonqootti kannaa olti. Yoo feete qoonqoo isaa hin kennitu. Akkamiin godhame bokkuma abbaa kiyyaatti hin ta'an. Hordoftoota kiyya mee maaliin godhame maal akkamiin godhame abdii yaani fiigisu akka gadi hin dhiifamne maal naan dhaqee sossobifannaan abdii waan kana ta'e waan kana dhaqee kunoo miyoon aarte mee mana taa'ee na dawwalanis maal ta'e abdiin kun mee namni alaqee ala gabbihee yoo karaa maama seenaa dawwalna isin maxbaxa jetti inni gurfaa kaan na dawwala isin hun dhageessa gurri sidhee duraan shakkaatii gurraan gurra tokko isa dhaggeeffataatti harkaan waa dalagdiiti itti dhufte kun osoo Salaamtaa na gaafate turte sunuu akkuma dhageessan kana salaamtaa salaam aleekum wanni akkam naan jedhe itti seente jirti qaalittiin. Seente yaa itti guute balaa itti buufte sabboon sitti yaa itti guute. Alhamdulillah kasagaatii hin dhagahin hin siin alhamdulillah kanuma kasagaatii hin dhagahin kanuma gaarii hordoftu kiyya. Maal isin jedha dhugaa dubbachuuf waan waan kale isin himuu hin qabu. Abdiin baay'ee tokko garaa nyaate maali mee akkamittiin isa gargaarame maal gosa gargaara achi dhaqu achi naan seensan telefoona lafa irraa qabu maatiin dawwale maali akkami afuusaa olii barame akka tunu lubbuun lubbuun dhufte dhuftu kiyya lubbuun dhufte jirti akkamiin godhame mee akkamiin godha lubbuun dhufte jirti waan hin godhu waan hin godhe waan kaan dhiisu hin beekan rabbumaan isaa baasu yaa rabbii. Haa tolfanannee karaa harkuma keenyaan balleessine dhugaa dubbachuu fi kabajamtoota firoota kiyyaa. Isinummaan du'aa godhaa fi waan irra gahe hunda isiniif hin waraabaa akka inni ta'e hunda isiniif hin waraabaa. Waan haga qumbiixumaan afaan turtaniif galatoomaadha.